thunderforest.com. Akkam nagaa jirru kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kanneen Oromoo Istiidiyoo irratti hordoftan hundumti keessanuu baga jiraattan isin hin jenna. Egaa har'as barumsa haalaan bareeda ta'e tokkoon qabannee isiniif dhiyaanne eessayyuun deemnaa hin gatumurra sagantaa kanaatti nu waliin turan affeerra keenya. Egaa barumsa keenya har'aa jechuudha haala kamiin jiimeela lakkoofsaan verifaayi gooneen jalaa bade lakkoofsaan jalaa bade san haala kamiin irraa kaasnee haaraya aadiitti gochuu akkaataa itti dandeenyu isinitti agarsiifna jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsi isin qabdan isin jalaa baduu danda'a jechuudha. Lakkoofsi isin jalaa bade yookaan isin jalaa cufate san irraa kaastanii haaraya aadii yookaan cheenjitti gootan isinitti agarsiifna jechuudha. Kan jalqaba irratti osoo gara barumsaa hin dabrin hin duratti warroon YouTube chaanaala keenyaaf haaraya taatan sabskiraayib gochuudhaan akka maatii nuuf taatan kabajaaf jaalalaan isin gaafanna. Yeroo kamuu viidiyoon nuti isiniif maxxansinu akka isin hin dabrine mallattoo notifikeeshinaa irratti quudhaan ol notifikeeshin gochuu hin irraanfatinaa isiniin jenna. Egaa amma kallatti maa gara barumsa keenyaa hin dabarsine jechuudha. Egaa barumsa keenyaa har'aa haala kamiin jiimeelii lakkoofsaan banne tokko jechuudha yookaan verifaayi goone jechuudha. Verifaayi san jechuudha kan verifaayi goone yoo lakkoofsi nu jalaa cufata lakkoofsa sanirraa kaasnee haala kamiin lakkoofsa biraa aadiitti gochuu akkaataa itti dandeenyu isinitti agarsiifna jechuudha. Jalqaba irratti wanti isin barbaachisu jechuudha Google Chrome keessan keessa erga galtanii jettanii jechuudha bakka search batanii kanarratti jechuudha My account jettanii barreessitanii jechuudha. Ayyee bifa kanaan itti barreessitanii jechuudha. San booda search gootanii. Erga search gootanii haala kanaan isiniif dhufa Google account kan jedhu kanarratti gadi tuqxanii jechuudha. Erga Google account irratti tuqxanii kaatanii booda haala kanaan isiniif dhufa jechuudha. Yeroo inni Gmail keessan bakka kana profaayilatti isiniif dhufa maqaan Gmail keessanii jala kanatti isiniif dhufa. Egaa haala kanaan isin geessa jechuudha Gmail keessan keessa. Achi booda maal gootanii isteeppii takka gubbaa kanarra qabattanii akkaan harkistanii jechuudha. Isteeppii takka erga harkistanii kaatanii booda jechuudha sikiriitii kan jedhu kanarratti ni tuqxanii jechuudha. Erga sikiriitii kan jedhu kanarratti tuqxanii xiqqoo gara jalaa gadi buutanii jechuudha. Achi booda recovery phone kan jedhu kanarratti ni tuqxanii jechuudha. Recovery phone kan jedhu kanarratti erga tuqxanii kaatanii amma imeeliin keessan gubbaa kanatti ni baha. Iddoo jalaa kanarratti ammootu paaswordiin keessan ni baha jechuudha. Egaa isin paaswordii keessan bakka kanatti ni guuttan jechuudha. Paaswordii sirrii ta'e iddoo kanatti ni guuttanii jechuudha. Paaswordii keessan bakka kanatti ni guuttanii erga guuttanii kaatanii booda next kan jedhu kana tuqxanii jechuudha. Next kan jedhu kana erga tuqxanii kaatanii booda jechuudha haala kanaan isiniif dhufa. Amma lakkoofsichi qaxxitaa isiniif dhufee jira. Yoo barbaaddan delete gochuu dandeettanii yoo barbaaddan ammoo change gochuu dandeettanii jechuudha. Amma wanti isin gochuu qabdan soo isin change gochuu dirqama jechuudha. Amma lakkoofsi kun erga isin jalaa bade change gochuuf bakkitee sanni tuqxanii mallattoo sana erga tuqxanii kaatanii booda jechuudha. Amma fakkeenyaaf tuqaan tun yoo kan gubbaarra jirtu taate gara jalaa kanatti gadi buustanii jechuudha. Use another number kan jettu irratti tuqxanii jechuudha. Tuqaa sana achirra gochuu qabdanii achi booda erga akkas guutanii kaatanii booda jechuudha next kan jedhu kana tuqxanii jechuudha. Next kan jedhu kana erga tuqxanii kaatanii booda amma bakka lakkoofsa kana dhuftanii jechuudha. Lakkoofsa kana ni haqxanii lakkoofsa haaraya barbaadan aadiitti gootanii jechuudha. Lakkoofsa barbaadan haaraya jechuudha itti galchuu dandeessan jechuudha amma. Ayyee lakkoofsa erga haaraa itti galchitanii kaatanii jechuudha next kan jedhu tuqxanii jechuudha. Erga haala kanaan tuqxanii kaatanii amma get code kan jettu kanarratti tuqxanii jechuudha. Egaa wayita get code tuqxanii jechuudha koodiin lakkoofsa haaraa itti jijjiirtan sana irratti koodiin isiniif dhufa koodii san jechuudha
risaalaa yookaan miseejii keessaa fuutanii bakka kanatti naqxanii jechuudha. Amma fakkeenyaaf miseejiin naaf dhufee jira jechuudha. Lakkoofsi dijjiitii jahaa naaf dhufee jira. Lakkoofsi dijjiitii jahaa kana asitti ni naqxanii jechuudha iddoo kanatti. Erga haala kana itti naqxanii kaatanii jechuudha. Erga haala kana itti naqxanii kaatanii verify kan jedhu kanarratti ni tuqxanii jechuudha. Erga achirratti tuqxanii kaatanii jechuudha. Amma lakkoofsichi itti jijjiiramee jira jechuudha. Amma lakkoofsa reetiif kun amma garagara jechuudha. Kan haalayaa itti jijjiiramee jira jechuudha. Haala saniin itti jijjiirachuu hin dandeettanii isiniin jira. Egaa barumsi nuti har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaata. Barumsa biraatiin hanga walitti. RenderForce.com